Guutu dhiisee keessaa achi bee warra kakkadeessu garuu munaafiqallee haa jaamu. Sii galtee abbaaye. Wamanzilatuhaa fil islaami, sadarkaan salaanni amantii islaamaa tana keeysatti qabdu, bimanzilati raasi fil jasad, sadarkaan salaanni qabdu sadarkaa mataan qaamarraa qabu. Mataan yoo murame qaamni hin jiraatu. Qaamni kophaa jiraachuu hin danda'u, mataa kophaa jiraachuu hin danda'u. Salaata hoggaa sin jedhan akkasi. Salaata jechuun akka mataa fi asii malaal kuni mataan hoggaa sin jedhan, mataan kun amma meeshaan isaa hundi kanaa waliidhaan waan qaamaa kanaa walit deema. Kophaa isaa jiraachuu hin danda'u. Maaliif? Namni hoggaa mataa irraa mura hin agarree, khalaas kute jechuun wannummaan takkallee mataa irraa murraan. Maaliif? Wajji deemti wanti. Namni tokko amma hajjii haa godhu, soomana haa soomanu, zakaa haa kafalu, haa baasu, sadaqaa haa kennatu, waa hunda haa dalagu, toohida haa qabaatu, yoo salaanni hin jiraanne ibaadaan isaa faayidaan qabdu, hin qeebalamtu, takkalleen hundinuu hin qeebalamtu jechuu salaanni yoo hin jiraanne. Gartee abbaa, dubbiin jabduudha. Si galtee? Fakama annahu, akkuma laa hayaata liman laa ra'sa lah, akkuma namni mataan qabaanne jiruun jiraachuu hin dandeenyetti, falaa islaama, namni isliminnaan qaba salaatan qabaannes isliminnaan qabu. Namni salaata hin qabne isliminnaan qabu. Waan fedhe haa dalagu. Hojiin isaa hojii bareedduu haa taatu. Wanni inni hojjetu hundi haa bareeddu. Namni salaata hin qabne isliminnaan qabu. Waan fedhe haa qabaatu. Inna nuura alladhi yudii'u lana xariiq, ifaan karaa nuuf ibsu, tajiduhu, najiduhu fi salaa. Ifaa silaa iimaanaa ka xurree si ibsu salaata keessatti agarta. Salaata hoggaa salaatti iimaanni kee kun qalbiin tee hafuura baafachaa deemti. Xurreen tee gara khayrii dalaguutitti hawwita. Namni salaata hin qabne hoo badii biraa keessa deema jechuudha. Fassalaatu fi salaati, salaata keessatti ifa harkata namni. Fassalaatu, salaanni kun, tuthiru al-abde wa tuzakkii, gabrichaas gabrittiis ni qulqulleessiti. Ni xihaarti. Niis ni qulqulleessiti waa hundarraa'u. Si galtee abbaay? Watahrusuhu, ni tiisiti. Watasuunu min alfaashaa'i wal munkar, zinaarraa waan hundarraa si tiisiti. Yoo sirraa qeebalamte. Yoo gogombisu baatte. Yoo salaata akka rabbiin sirratti sharxii isii saylan eeggattee, arkaana 14 eeggattee, waajibaata 80 waa hundaa wajjin heerasii khushuu'atti gootee qaamaa qalbiidhaan salaatte, zinaarraa si tiisiti iznii rabbiitiin. Salaanni jechuun inna salaata tanhaa anil faashaa'i wal munkari je rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Si galtee abbaaye? Akkana jechuun. فما وقف العبد موقفا أعظم ولا أشرف من وقوفه بين يدي ربي عز وجل. Bootaan sadarkaa guddoo qabdu, ta kabajaa qabdu, ta namni gaa dura dhaabbate sadarkaa guddootti ergatu takka fuula rabbii dura dhaabbachuudhaan man jirtu. Allahu akbar jettee hoggaa hidhatte. Gara salaataa hoggaa achi deebite. Bootaa guddoo ta namni iimaanatti hirkatu, xuma'aniinaatti hirkatu, khashiyaatti hirkatu, tan gartee rahaatti hirkatu, bootaan akka rabbii si uume dura dhaabbachuudhaan hin jirtu. Yas'aluhu, rabbi dura dhaabbatee kadhata. Haajaatee itti himatta. Ilmi namaa yoo waa gaafatte si jibba. Yoo rakkina kee harka sirraa dheeysa. Haaliini yeruma ati gaafattuun maaliif sallallahu alaihi wasallam akkana hin jenne? Akkam jeban? Aqrabu maa yakuunu al'abdu, yeroon gabrichi hedduun rabbitti dhiyaatu yeroo sujuudu saniya. Wahuwa saajid. Fa'akthiruu sujuudan keessa waan haajaa qabdu kadhadhu. Haajaa waan qabdu rabbitti himadhu, yeroo sujuuddu san hin gogombisinii. Akkasi jechu yeroo namtichi gabrichaa fi gabrittiinis ka rabbitti kadhatan yeroo tami ni beeytaa? Yeroo salaata keessa jiran san jechuun. Yaxmaduu, rabbi faarsa, wayunaajiih, itti iyyatama qoobee, yaa rabbi tokkicha na dhaqqabi jee. Maaliif? Yuriidu, ni fedha namni salaatu kun rifaatan, sadarkaadha fedha. Addunyaa keessattis rabbiin akka ol fuudhu, maqaan isaa akka ol fuudhamu, sadarkaa akka harkatu fedha. Akhiratti illee wa iqaalatul asaraati, dogongorri isaa akka irrachaa deemu lallala, badii isaa akka araaramaa deemtu, wa kashfil kurubaati, rakkoon isa jirtu karraa hiikachaa deemtu. Fahiya raahatun daa'ima, rahaa namni boqonnaa yeroo hundatti godhu salaata. Namni guyyaa salaata seena hafuura baafata. Namni salaata sirri salaatu rahaa godha. Ha gogombisu rahaan harkatu. Sii galtee abbaaye? Akkana dubbiin. Linnufuusi almuxma'inna. Qalbii gartee irra gasabatte, irra gajjatte. Toggaa salaanni kee azaananii jettee dhaggeeffatu. Inna salaata kaanat eesh ala almu'miniina kitaaba mawquutaa jeeme rabbi irra mu'mina irratti bar kitaaba waraqaa barreeffama yeroo beekamtuu taate jee. Yeroon beekamtuu na qabdi. Azaananii boo hin azaan, azaananii hin azaan, yeroo eeggata. Laa Allah, keessaafuu zamana kana dubbiin toltee namni silkii keessatti azaana gabbuufatee azaanni osoo laalka daqiiqaa 5, daqiiqaa 16 biratti osoo daqiiqaa 16 hoggaa hafe kasii himuu jira. Salaanni dhiyaate jee. Yaa Allah. طيب، لكي تشعر من خلال أدائها أوغا صلاة صلاتك إيماني رهار كتوف هي أنها تناجي أوغا غرتي رهار كتشو يوفيتي تناجي بين يديه ملكوت كل شيء نما غرتي بلچا وهندا دروغا دابتي تيت قسمي قبو قدچي قبو خوان جدو تنجرو قبو خوان آخرا جروس قبو ربي سبحانه وتعالى وهند قبو aangoon hundi tasaati tan shaaramne. Ilmi namaa aangoon isaaniis ni shuumamti, niis ni shaaramti. Ta rabbii immoo niis hin shaaramtu, niis hin shuumamtu jechuudha. Kalaas ni jira aangoon tasaati, namni isa shuumuus hin jiru, namni isa shaaruus hin jiru jechuudha. Haaliqa kana dura dhaabbatta, keessa kee beeka, rakkootee beeka, haajaatee beeka, waan si jiru san beeka jechuudha. Haajaatee taati namatti himachuu hin dandeenye hunda beeka. Rakkoo silaati nama baaftee haajaa jabduu qabdu nama dubbachuu hin dandeenye, namas jaalattutti himachuu hin dandeenye isatti himachuu dandeessa. Li'annahu ni beeka. Yaa Allah, osoo ati hin dubbanne beeka, garuu osoo beekuuti oduuni jee natti himadhu siin jee haajaate jechuudha. Si galtee abbaaye? قال النبي صلى الله عليه وسلم إرجمان خالق رسول ربي صلى الله عليه وسلم كيان ما من امرئ وانتاني ilma namaatirraa muslimarraa taxduruhu salaatu maktuubaan salaanni waajibaa katti geeysu fayuxsinu wudu'ahaa yeroo salaanni geeysisan uduu isaa sirrikka udu'atu. Yaa salaam, uduu isaa ka tolfatu. Eegasii hoo oggaa Allahu akbar jee salaata seene khushuu'a sii ka tolfatu, rukuu'a sii ka tolchee sirritti salaatu. La illaa kaanat kaffaaratun limaa qablaha min adhunuub dilii dabarte dura hunda rabbi sii araaramu malee hin taane. Yaa ati badii oggaa dalayte achuma gara galteeti badii dalaydee jirtaa mire oduu kee sirri guutatta. Dogongortee jirta, ilma namaa namni dogongoree wayii jira, dogongortee michi deebiteetuma oduu kee sirri guutattee qaamaa qalbiidhaan achi deebitee Allahu akbar jettee salaata kee salaatta, haajaa tee rabbitti himatta, akka sii araaramu gaafatta. Rabbiin sii araaramu malee hin taane jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ni araaramaaf jechuun maaliif? Dilii isaa hunda rabbiin ta dabarte hunda isaaf araarama. Dilii akkam? ما لم يأتي دلي قدوان في دنيف ما لم يأتي كبيرة وذلك الدهر كله. دلي قدوانة دلقنيف تتقواتي دلي تنا صلاة ركال ما نتي صلاة تقناتو خنوان سيمارا ديما ربي سبحانه وتعالى ديفما سيقولا ديما رسي دبرا ديما وانا تدلي قدون دلقنيف دلي قدون توبة برباد جرتي الرئيس برباد ديوان سنيس سيقال دي أباي صلاة قلقليسة دلي قدو دليدتم الله أكبر انجين خن سري دامتي صلاني نمني كيبلمي بك زناتي نغرت بك فرشوتي نغرت وانم دتي نغرت ربي سنيتيس يوسر را كيبلمي ربي نور را كيبلم. الصلاة صلاني هي أكبر وسائل لحفظ الأمن. وني نجينا ماتيسا وني قدون نجي المنا ماتيسا تك صلاة وانجرتو نجيتنا ماتا ايتو والقضاء على الجريمة مجرموت جريمة أدى تغرتي نمني صلاة وان سنم درت تغرتي دبما تغوتو ونك صلاة انجرتو ويا نمني صلاة نمو مزيد الديم نمني مزيد الديم ور نمني دوغان صلاة نمني خيري دلغو بكسان قبان قبو جتو مالف وانت وسائل تربية قدنا وني نمني رب قدسو قبو إسيدا ربي سبحانه وتعالى كجي وأقيموا الصلاة صلاة الآباء صلاة سرتي أركانها وجه واجباتها وجه خشوعها وجه وهند سيتي وجين سيقلتي أباي أدو أمالين تاتو سرتي أدو خي قوتنو إيغا أدو أتبودتي خشوعا قاما قلبي صلاتي هنغو قنبسين تناف ربين وأقيموا الصلاة الآبا يرور الصلاة إن الصلاة صلاني وصلاة سرتي وان جنة هندو ايدني تنها سدوركتي فحشارا زنارا سدوركتي منكر ددارا سدوركتي ولذكر الله أكبرك ذكري ربي تو هند جال جتشو زنيتو قدورا أتي ذكري ربي وان قوتوف ستي ستي. الصلاة صلاني هي سر النجاة مسترة نمني تنجيه بهولات وأصل فلا هم دي نمني قمتشوتي أركته حافظات للصحة فيانمات الرتيستي دافئة للأذى حمتنا مرة ديبفتي مطرودة للداء ركبا أمامسيفتي مقوية للقلب قلبي لجبيست إيمان رد مفرحة للنفس لبف قمتشو في الدين مذهبة للكسل كسلان ما رخجيفت إففنا أبمسيفت منشطة مركانك أبدي سلاني يا سلام منشطة للجوارح قامني خي مركان أركتا نشاط أركتا جتشو قامني خي مركان أركتا سيقال دي شارحة للصدر قمت تهسبالتشات ديمتي مغذية للروح روحيتي دينجيست روحنتي دينجية أنانية أركتي كنما نياتا كرتي ببريدا نياتو تتي أكستاتي منورة للقلب قلبي تسي إبستي حافظة للنعمة نعمة ربي سيخن سيتي ستي دافئة للنقمة دلنسوس الرادي بفتي جالبة البركة بركة رسي فدي ها مبعدة للشيطان سر فقيستي مقربة من الرحمن ربي السئيستي رحمانتي وهي أول ما يحاسب عليه العبد والنقبر تدرق إياك يا مرة قافة موت إسيدا دلقا إسات الرا فإن صلحت يوك إبلمتي الراسلان فودمنان فقد أفلح أقام الكاون منسن وأنجح نقيبه مالف والنسن بودا ولافتو جتشو وإن فسدت يوصلان بدك إبلمو دبدي فقد خاب هونغوي وخسر خساره ربي ور خساره نغوريني. المحافظة على الصلاة صلاة الرتيفتشون يرو الرتيفتشون عنوان الصدق أدراشا رقادات والإيمان خيمانات والروالة مقبوتو قنا الرتيفة قناتو صلاة يرو الرتيفة والتهاون بها للافسون صلاة كمالي قدون ها علامة الخذلان تكينينا مفدي خسارة هونغونا مفدي نمني صلاة كفدي قدو خلال لافس خيرو الرادبرس ها خقا إساتولت صلاة خوقا فريسو يا سلام. طريقها معلوم طرين سيبه كمالا ها وسيلها طرين قرتي طرين وني سين قبتني مرسومه قدامي جرا جتشو خايسين ديمو مالف من حافظ عليها نمني صلاة خنا الرتيفة كانت له نورا إفا إسافتاتي ويا قياما فول خيني إفا أدي بكي سجودون بكي ودوا هندين إفت قامي خيف اللكسين جا دكان سن كيس سيب سجتشو ويا قياما في قلبه قلبي تسي إبستي ووجه فول خيسي إبسة وقبري تسي إبسة وحشر قيا خافم. الله أكبر قانون دم فيتو أباي مي أجائبا جتو قلبي إفا وقاركت فولي إفا وقاركت قبرين تي إفا وقاركت قيا خاف من ساء وقا إفاركت مال برباد دخناج وكانت له برهان قاتشن سيتاتي ونجاة يوم القيامة نجاس بهو ركت قيا قيامة يوكنت تيفتي أباهية وهشرني خافمتا مع النبيين نبيوتا وجه خاصا والصديقين والرقا دبت وجه خافمتا ورك ابي بكر فا وجه خافمتا ورت نبيوتا في ور الصديق هم دا وجه والشهداء ور جهاد درهم هم دا وجه خافمتا والصالحين ور صالحه هم دا وجه خافمتا سيقلتي وحسن أولئك رفيقا نئمان جرحنا وجه خافمودا ونتوا تلتي هي ونكنت ولنجرت جتو جرحنا وجه خرب سخاسون نئما أسي تيمت نبيوتا وجه خافمون شهداء وجه صديقين وجه جرى صالحا وجه يا الله جرحنا وجه نئما ربي ور وجه خو مواغر نمني صلاة الرتيفتي أكن جرحنا وجه خافما أجن ومن لم يحافظ عليها أمو فالان كنا نمني صلاة الرتيفتين دقيفت.